Koottaa jedheenii jira. Dhukoottaa leeshi isin hin dhufne jennaan hin dhufnuutii, dhuftan moo hin dhuftan jennaan, eega ati jettanii dhufnaa jedhan isaan amma. Laa, hin ta'u. Wanta Maal taasisa? Abdii, waan hin taane hin godhin, adiraa rabbitti si qabeen jiraani. Abbo, waan hin taane naan jedhan. Innaa maal jettanii qoraati waan akkana kana maal gochuu jettanii uffata koo ani kanan fidadhee Haa fudhadhee dhufanii ofuma kiyyaan dhageeffadhu deeman. kaa, inuuyyuu waan an jedheen dhageetta, haa dhufanii, badiin ka'ee nuuti. Isaanuma isintu balleessedhaan iyyuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, hundi keessanuu baga nagaan jiraattan, fayyaa qabdanii jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhe isiniif dhiyaachuuf deema. Eenyu irratti yoo jettan, Gaaddisee irratti aarii irraa qaba. Akka ajaa'ibaa kana godhuudhaaf deema. Sanuu isiin gabbaatee suuqa kana dhattee jirti, kutaa hirribaa isii keessa jira. Amma kaameraa bakka ajaa'ibaatitti kaameraa koo dhoffadhee, kabajamtoota hordoftoota keenya, warra keessaniin walii bilbilee jira. Baga gammaddee, walii isin araarsuuf deema akkas akkas jedhaani. Saniifuyyuu ati si asii fuudhee achi hin dhaqu, warraan koottaa asi jedhee jiraanii, laaqana dalagii maal maal jedhaani. Mee waan isin jettu wajjin daawwannachaadha. Hanga dhuma sagantaa keenyaa na hordofaan affeerraa keenya. As jirtaa Ida? Hai, eessa argisa? Ani moo? Suuqa si jalaa fagaate moo maal? Suuqni maal na ilaa fagaata? Ati garuu yoom as dhufte garuu? Gabbaatee naan achumaan liqi taata. Reefuun gadi ba'e maa? Yoom reefu gabbaate? Hai, Amma sooree reefu- suuqa asuma suuquma balbala tanaa. Hai, yoo xiqqaate daqiiqaa 20 ol turte. Hin qaanoftu immoo, hin turte jechuudha miti? Dhugaa turte, maal taasisa? Araan hin turree cufaa. Dafeen dhufee gosa. Maal hambaa Waan daftee sana dhuftee miti? bitadhee. Maal hambaa daftee dhuftee miti, akkamati? Naguma, galata rabbi, akkamittu? Jirra wallahi, galata rabbi. Jiruu maal fakkaatti? Jiruun maal jedhu, galata rabbi. Kinoo kaa tattaafachaa jirra. Xiqqoo hin qorra malee. Waan jennu kinoo. Ani waara haaroo asitti madee dhufee bara. Maa inni laata? Baga gammaddee, baga gammaddee. Baga waliinuu gammanne, maali? Maali? Haa, warra keessaniin walii bilbilee, harmee teetii walii bilbilee, waliin haasa'ee, waa hunda xumuree, kun amma reefuma an telefoona gad cufachuuf dhaqu seenuun takkattiidha. Waan haaraa natti hin ta'in, rabbii qaba, waan nama gammachiisu fa'a. Ee, waan haaraa dhuguma. Tafi kanatti Kalaas maaloo. hadha isin araarsuuf deema. Dhugaa jettaa? Dhugaa, hadha isin araarsuuf deema. Yaa rabbii, abdii meetti nama gaariidha dhugaa rabbii. Homaa miti, adiidha. Haloo, ani kanaaf irra gurri na nyaachaa ture. Gurra si nyaata? Ee, maalan dhagaa laata yaa rabbi? Eentu si nyaata? Kan eentu si nyaata? Gurratu na nyaata jechuun waan gaarii dhagaa laataa kan jedhu sana fi malee gurra akkamitti namni nama nyaata? La, gurra na nyaata jettee ilaala. Eentu si nyaata? Anaan tu na nyaanne, maal taateen? Gurratu na nyaachaa ture, kanaaf na nyaata jechuun koo. Haa, na iyyaa fa'a. Eeyyeen, bakka jiran waan gaarii dhagahuufanii jechaan ture erga bariite. Warra walitti si araarsuufi. Dhugaa kee jettaa miti garuu? Dhugaa. Qoosaa miti kun. Laa, dhugaa, qoosaa. Qoosni akkanaan jira. Maaloo, ani gammadeen jira dhugaa rabbii. Garuu hadhuma si araarsina. Anis baay'ee gammadee, baay'ee gammadee. Ati bas an walumaa galatti waan hanga na bira turte kana wanta an si balleessoo jiraate garanumaan dhiifama si gaafadha. Ara maan hin balleessine na? Dee, maal na balleessite si jammar? Eewa, akkasii amma maal siin jedha beektaa? Wanni siin jedhu amma shunkurtii kushiina keessa maaltu jira? Wanni hin jira? Intu hin jiru. Laa, wanni nyaatan jedhe. Hin jiru intu. Shunkurtiin illee hin jirtu? Intu hin jiru. Walaa qullubbii. Een gabariitee xumuree isaanii. Amma haadhan binna kalaas, egaa waan takka hin jiraanne. Maal firee? Ni binna, dhageeffadhu, kaan amma heddummeessee bita. Buddeena illee heddummeessee bita. Yoo xiqqaate nama lama sadii akkasiin walii yeroo isin aarsinu ka isaan wannaa yaani jaarsummaadhaaf hin beektaa mire. Walitti yeroo nama walii araarsan, kophaa nama araarsan. Kanaaf buddeena illee hedduu bita. Hoo. Maal gochuu bittaaree? Na dhageeffadhu kaa. Na dhageeffadhu. Dhaga'ame, kanarra akkamiin dhaga'a? Na dhageeffadhu, buddeena illee hedduu binnaa. Shunkurtii waan adda addaa kanallee bitaa, qayyooxii bareedaa isaa goota allichaa waliin. Maaliifi qayyooxii ajaa'ibaa kana goota. Maaf hanqarree silaa achi deemna miti? Laala laala, isaan toos dhufan malee. Akkamitti as dhufu? Eekaa yaani isaan dhugaa dubbachuuf harmeen teellee achumatti mana keenyatti nuun araarsi ture jennaan ana didee kabaja kiyyaaf jecha asimatti dhufanii yoo isin araarsan wayya jedheeti isaaniin koottaa jedheen. Maaliif yoo achi deemne hin ta'u, natti hin tolle yaani. Akkamitti sinti tole Abdii, maal jechuudha kun? Si araarsuuf, akka si araarsa jedhee as dhufan. Naa galee, na araarsuun kee ani baay'ee na gammachiisee jira. Ani kun yaada sammuu kiyya keessatti akka malee ani gwagga'ee jiru natti himte, ani gammachuu keessan jira, garuu amma immoo kan amma jettu kun immoo anaa sirrii miti gaa. Maal Kam ka jettu kam? Akkamitti as dhufu? Akkam taarree? Hol maal jechuu feetet? Akkamitti anatu maatii koo bira deemee dhiifama gaafachuu qaba moo maatii kees immoo akkana dhufee gad deebi'anii immoo ana dhiifama gaafatu achi ba'anii dhufanii? Waa hedduu jiraatin beektuuti dhiisi. Isaanumaan koottaa jedheeni jira. Dhukoottaa leeshi isin hin dhufne jennaan, hin dhufnuuti, dhuftan moo hin dhuftan jennaan, eega ati jettanii dhufnaa jedhan isaan amma. Laa, hin ta'u. Wanta Maal taasisa? Anatu deemee seerumaan harmee koos abbaa koos immoo dhiifama gaafachuu qaba malee akkamitti isaan achi baanii as dhufuu danda'u? Abdii, maal taatee taate? Atama fayyaa qabda. Fayyaa qabannaan kun sitti haasaa jira. Sumatu waan hin taane ituma shaggaa natti himtumu, waan badaa natti himaa jirta. Ama waliinuu bakka ati nama gaarii naan jedhaan turre. Sirrii keeti, garuu akkamitti isaan as dhufu? Sumaafuu gaarii miti. Bakka anaaf hin rakkatinii, atini shunkurtii waan adda addaa bitee dhufaati ati. Lakki lakki, hin ta'u wanta kanaa kun Abdii, dhugaa Rabbi si jedhaani. Maal jechuu keetii taate? Maal? Akkamitti akkana jetta? Hindi. Akka si araarsuun feetu moo? Ani araaramuu na fedha, maal fan feene, garuu maatiin kiyya akkamitti as dhufuu danda'u isaan? Natu isaan bira deemuu qaba malee isaan na bira dhufuu qabu dirqama. Maal, ati namaa miti, isaanis namuma. Ta'us gaarii miti. Akkana jechi kee kun sirrii miti. Maal? Maal taate? Akkamitti waan akkanaa kana yaadda Abdii, maal taatee taate? Atamma dubbiin godhiniiti, buddeenaa fi shunkurtii waan adda addaa bitee dhufaati. Waan mana jijjiiru tottolchi, mana qulqulleessi, manni kun. Hojjechuu miti Abdii, wanta akkanaa kun hin ta'u. Akkamitti harmeen kiyya warri kiyya as dhufuu danda'u? Natu isaan bira deemuu qaba, deemee dhiifama isaan gaafachuu qaba malee isaantu dhufuu qabaas. Akkamitti yaadde ati? Mee sirriitti fageessitti yaadi, mi'a tumtu. Amma yaadee dhabaadhee dogongoruu danda'an. Namni hin dogongorre hin jiru. Namni dogongorre hin jiru dhuguma. An namni hin dogongorre hin jiru, an dogongoruu danda'a. Kalaas koottaa jedheen, tole jedhan, ati kaateeti waan nyaataa godhu amma kana dhiyeessu. Ani waa takka hin godhu ani. Jaalatti jibbitee saa meeqatti dhufu dirsumsaa tuqoo isaan? Saa 8. Ani nan deema. Atoo isaan as hin dhufin achi mana isaa kaanii osoo hin dhufin deemuu qabna dirqama. Eessa deemu? Isaan bira deemuu qabna kan dee. Maal jechuu keeti? Akkamitti dhufu isaan as? Haa dhufanii, maal taate galaane? Hin dhufan isaan, hin ta'u. Maa? Anatu deemuu qaba malee hin dhufan isaan hin deemu. Wanta hafeetu hafa malee hin dhufan isaan, natu deemee isaan dhiifama gaafachuu qaba malee akkamitti isaan dhufu? Akkamitti yaadde ati? Maal jechuudha, mana kana keessa dhufu isaan? An simaaf yaade bara. Mee atummaan asii xaartee biyya san dhaquu sii wayyamu. Dhageeffadhu, atummaan asii xaartee biyya san dhaquu sii wayyamu, isaan dhufuu sii wayya? Lakkaanumti xaaree achi deemuu naa wayya, maal isaan dhufuu miti. Amma sa'a 8 isaa muraasatu hafe. Haa ta'u itti bilbilitii dhufaa jirra. Taa hin jedhu, hin jedhu. Jedhin Abdii, hin ta'u wanta kanaa kun, wanta hafe tafa malee. Nyaata godhii siin jedhee jira. Hin godhu ani, eenyufan godha? Siif ta'e malee sifan godha, garuu isaayyuu immoo amma isaatti natti deemee jira waan ta'eef hin deemna. Butti bitee dhufa. Abdii, gadi hin bahin, dhugaa Rabbi kottu, gadi hin bahin, taa'e haa waliin waan taane asoftee kan gadi baasu kana dhaabi, maal jechuu keeti? Maal? Sumaafuu kun salphina mee Abdii, maal taateeti qoyi? Kam toonaan salphina? Akkamitti isaan haa dhufanii? Gaddeebi taa'i. Gaddeebi taa'i mee, gaddeebi taa'i. Taa'i kaatii olee jettee jecha hin taane dubbattee gadi ba'uudhaa kan taate maal jechuudhaati? Taa'i, maal feetaa jedhee? Aanatu deemuu qaba, isaan deemu dhufuun qaba naasis hin jechaa jira, akkamitti sii gala sii? Akkam? Yaa Rabbi na baasati. Qoyaa, amma warra kee wajjinin si araarsuu fedhan an jettan turre? Eeyoo. Afaan gaariidhaan, Eeka. afaan gammachuudhaan. Amma immoo as deebitee immoo akka daa'imaa jecha jijjiirtee haasaa dhufan naan jetta deebistee. Maa yoo dhufanas? Ahoo, araaramus ta'e akka tanatu dhiifama isaan gartee seeraan akka huumaatiin akkana ilmoon teessan akkana akkana dhuftee rakkattee ishii qaqqabeeni jettee isaan biraan wal qunnamsiisuu qabda malee isaantu dhufee fudhachuu qaba moo akkam? Amma isaanii walii gallee irraa si maaltu si cinqe? Isaan dhufanii mana kana wal isin araarsinaa. Isaani yaa'u maal goonaa, ilmoo teenya arganne jenneet immoo gana lakki nu fidiin dhufnee fudhannaadhaanii mucaa kana rakkisnuu jedhanii yaadaniit saalfataniit haa ta'uu siin jedhan malee akkamitti akkana gootaatumtu yoo yaaddume yaadime. Kanaafuu yaani isaan dhufuu hin qaban jechuu Isaan barbaade. dhufuu hin qaban een dhugoo koo. Yaa Gaaddisee, amma dubbii waan takka dhiisiitii nyaata qopheessiseera. Abdii, waan hin taane gochaa jirtaati. Ani garuu waan akkanaa kana na dhaabi, dhugaa rabbii. Ituma waan gaarii hojjettu waan hin taane gochuudhaan kaatin. Maal jechuu kee taati? Maal godhan? Maal jechuudha jecha akkanaa kana dubbachuun keetumtuu hatumtuu? Ana maal godhe itti ana? Itti bilbiliitii nuti dhufuu qabaa, hin dhufna, dhiifamaa jedhee. Koottaa jedheenaan maal godhan? Bakka hafan hin deemna nuyi, nutu deema. Borumu. Borus haa ta'u, har'as ta'u, boru maal deemna ree? Ammoo deemna bakka. Hayi. Awwa, nyaatan gootocha moo maal jedhe? Nyaata miti waan hin taane kuni. Hoo. Ati qoy, waa kana xaartee xaartee galata argachuuf feetu? Abdii, waan hin taane hin godhin, adiraa rabbiiti si qabeen jiraani. Abbo, waan hin taane naan jedhe. Innaa maal jettani? Qoy, ati waan akkana kana maal gochuu jettani? Uffata koo ani kanan fidadhee Haa fudhadhee dhufanii ofuma kiyyaan deeman. Dhageeffadhu kaa, inuuyyuu waan an jedheen dhageetta. Haa dhufanii, badiin ka'ee nuti. Isaanuma isintu balleessedhaan iyyuu ani inumaayyuu. Haa balleessan, ammoo barbaadan haa balleessan, ati akkas jechuu hin qabdu kaa. Akkas jechuu qabda ati. Amma shunkurtii bitee dhufa. Ani uffata koo fudhadheen deemaa, nan araarsin iyyuu bakka hafu. Maali? Xaartee xaartee galata hin argadhu jettee nan ba'ee deemaan. Eessa deema? Bakka kanuma ta'e oonan mana warra kiyyaa beekee garuu dandeenan galaa yaafadheetis ta'uu gara cabeenaa ba'u bakka. Maal gochuu qaba didde erga didde. Kanaafuu? Kanaafuu nan deemaan. Yalla, uffadhu, yallaan deemna. Eessa deemna? Ganda warra keessanii kaa. Amma olii galtee? Eenyuun? Aan oliin. Laa, walii hin galleetti akkasiitii, bas shunkurtii waan adda addaa bitaa kalaas. Yaa Abdi, dhugaa rabban uu jedheetan iyyaan. Maali? Maal jechuu kee taree? Akkamitti akkana jettaati? Ani sammuu naa duuchite iyyuu mee. Hai. Amma gattaa argineeti. Maal gattaa akkanatti sammuu na warraaqsitee akkamittan ta'a, qalbii maaltan gattaan? Akkam prank si godhaa jira. Prank maaliiti kun? Prank miti. Wallahi prank. Ani dhugaa rabbi prank akkanaa kana hin jaaladhu ani. Abdii, waan hin taane naa Namni sa'in. Prank jaalatu hin jiru kun achi jala laala. Kaameeraa. Wulule jega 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 kun argitu. Ani prank akkanaa kana hin fedhu sin jechaa jira, Abdii. Akkamitti akkana sammuu na dhukkubsitee prank taati? Warra wayitiin waliin bilbilee prank ajaa'ibaa si godhee jira. Amma dhiifama. Dhiifama nu godhe. Maal godhan dhiifama si? Dhiifama godhe, prank sin jedhee nama dhiifama. Yaa Abdii, rabbi ati baay'ee nama asisa, dhugaa rabbiituma waan shaggaa hojjetu waan hin taane goggotaan hin barbaadu prank akkanaa kana. Prank sin jedhee. Bakka hin barbaadu, natti hin dubbatin kanaaf. Sii bara. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kun akkuma agartan Gaaddiseen aartee baatee jirti. Anum durumaayyuu akka isiin aartu barbaadeeti prank akkasii badaa akkana fakkaatu kana irratti dalaga isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, aarsee jira, dhukkee irraa kaasee jira. Wanni isiin na goote iyyuu waan salphaa miti. Inni waan isiin na goote argitanii jirtan jedheeti abdii guddaa qaba. Kabajamtoota hordoftoota keenya, kana warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa, yaada keessan karaa commentiitti nu barreessaa isiniin jenna. Nageenyi rabbi bakka jirtan hundatti isin faanaa jiraatu, nagaan nu tura.